Yo almanaya bikayir tamaratu nagayni Kenya kawaqa korabu mada ko ni ramad sanada qabu warasani barheen akamultan naga bultani fayana bultani sanin janna warasani dhiheen amma akamultan oromia naga bultani fayaltani almani khaysana kam nagami qala tarabbiti akrabati lega salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dakhaysanu yo radebidan ashama arkafune noru aribu qaribu. Welcome to Shabbo Media. Sanin janna baganaga gawli dachane wa qarasna to sati rahmat sati walid dachasif galani sabayatu magani saalfatu alhamdulillah rabbil alamin ilmanaya walid debun to ngomtu bagaga wanaga wala garre sanin janna qoppite yataara keessatti waahiddu qabane sariidi hanne jirra kan walin turtanab digudda qabna asmaanu gaafiran tayedursineeti ga waaga qomatanya no balisi waan dubbanunu midhaksi maritanya no ABC ega wara dhugatti beeku qofa miti wali akeeke dhugaje wali gale ala gale waaqin godina akalmatti le wara cubbutti arke beeku qofa wali akeeke cubbuje wali gale irra gore irra falelle waaqin wataasisu toftay san sagantatanya ga taratana khakalno midakse dambali dandiratise shafi shishi takamale qliti takamale gura calaw sangodu Shabbo Media maya shabbura akalwat lianis ga qopesaf gindesan tintala siyasa mali malisa alis gambe berote hawlito rama ferata yelmaraya bagaga undi khenya walit ufne aras lakofsi khisan bareda da wayaatu demajra irati wala fera تبيتي سجنتا خين إلى ما يتي تفتيسان ولك إنديس شبودا أنسكا خيسا كيسو بتشي سجابي قالوا لاتي إسانيس خادر كوا خيسا با إلا تولا فيرا يا دخل الرتاير ماتني جا هندا خيسانو بجانا جاولين ندش شاسي ربيني قال نسابا يتو كوبيتي يتعرر رتي واحدك أبدي يعني جرا تدرا أمو بريت يتيدا سني هرمانا كيسن الدو بريدة ترى إيجاس اللي خيسا ولد بيفتني اللي ريستني أتيك أجندة بريدة دربني فقط أجندة ندربني لولا جروتي دبين أكم سيتانو دبين كاباسن هقول لما كان واحد دون هركا سياسة دبلوماسي خيانو هركا إبفتة شوي الدنيا ندينو دوتينيا كيسات دخته فالبيتينيا كيسات دخته سياسة خينيا كيسات دخته دبلوماسي تينيا نيلي الدنيا ينولين بيتنو دغود الدمال فكاجو توتي تيغراي TDF يتوترن وليس نورا تكشو متاس غبا جرتي غرا بيتي غما دوبات تاو جرتي جو ماجندا ساني باك برنر تاو جر غما دوبات ديبي نمني امو اجندا نساني ميديا الدنيا TV وتجي سياسة حواس الدنيا انترناشونال كوميونتي ايشو نما ما قديان دبين غابنا سنتما دبي اورومو راتي تشوي خلافو سوچيت يتا سياسات دبلوماسي دا تورانا سدينو غا تراتنا تفني بريفني ديمون برباچيسا ادا سدي ديبيا ايشون اورومو دا قديان اورومو دا دبين اورومو دا غابنا چلو جته جرتي ولي غلتي بريتوريا تي في نيروبي بودا دومت ولا رارمني هين ارارمني مدبين جاره اللولو وعدا بيتي موتوما الدنيا تفسينا خلافو اللولو الرا الدنيا رت يفتشو ديمتو حاصولي سياسة رت يفتشو تان دبلوماسيا مدديسي رت يفتشو تان في قبصولي رت يفتشو تان إثيوبيا خيسا مولتو خاتين يمالين جرتو غلط واقاتي عربي كبيرا تصدركان قبصاو جرو خانتي قبصاو جرو يتوي لكو لولي ساني خكابا ساني بيتي أبا في علمي خلوقا ولي غلا ديمان تينيا موخا jabacha demti midamni khenya la kasoti o wajra ibarga talas be khu qabnada qabson tenya inumatu Pretoria bodo wobo fkay sabetu lolatu sene echu yandenya khalaf akashabbo mediati fi ummal ormolle galata gurgudda qabdanida mali foga yanne yo khayadatan amata hana gutu wani jachatu remali nuti wayane wajin TDF wajin بيتي اتمتانو سنو بافتو دا of the دوق abdi سياسان تينيا of the دوق abdi دبلوماسين تينيا وران خينيا اللي of the دوق ابا ifirratti xiyyeeffannee waan keenyaan tirachuu qabna xiqqoo qabnu tana guddifannuun
tarsimoo sirriidhaatu fudhanne jechuudha. Maaliif habzi maqaa nuudhoon jechuudha yoggaa Pretoria yaaman darsa guuratteetu hotte tuulu la feerree jechuudha. Walii gala maqaa irra bareedduu kanullee falmanneetu gulantaa sangeenye afeerraa of dandeessee beektee ta'oo illee jettu. Tamataa keenyaan nu golamsanuutu irra bareedduudhaan. Wanni haara'inii jiru maali yoggaa jennee addunyaan policy amma Westiin beektee develop godhatan keessaa waan Russia fi Chinatti USA'n xiyyeeffataa jirtuuf Afrikaa tana keessatti bikkoota isaan dantaa teenyatti qabna jedhanii yaadan keessaa gaafni Afrikaadhaa amma beektee galaanni diimaan kun isaan biratti lafa tarsimoodhaati lafa nagganni addunyaa 140 keessa bobba'ee galaa jechuudha. Kanaafuu achitti hokkoran fadhan. Achitti hokkoran fadhanii dantaa ofii tiifatan hamma danda'anitti waan Afrikaa tana OUA fi warri Westiidhaa walii tumsee bakka hundaa ofirraa qaqqabbaneessuu fadhan. Maaliif Ukrainetti harka wal qaban Raashiyaatti waa'ee Taiwanitti China wajjin harka wal qabanii kanaafuu Afrikaa tana tasgabbeessuun siyaasa geopolitiksii amma deemaa jiru raayee jechuudha. Tasgabbeessuu san keessa ka gaafa Afrikaa irraa sabichi guddichi miliyoonii 70 jechuudha. Kanaafuu saba guddaa kana dubbii isaa ignore godhuu hin danda'an. Egaa ta miliyoon 5 irra isaan dhokkate teenyaas irraa yaadan jechuu hin dandeenyu. Ammoo gaa wanna ka shabboo miidiyaatti eda baqeeffanne sun maali yoggaa jenne yoo afeerraan ka dhuftu taate yoo ittiin qophaa'in faayidaan qabdu jechuudha. 91 is bara akkanuma. Oduma jarri keenya ittiin qophaa'in dargiin beeytee sakaraata taatee addunyaan iyyitee waliin qabde. Nus nu yaaman ammoo kan nuti qophoone afaanii baafatee this what he said jechuudha. Hoggansi gaafa sana achirratti hirmaate erwee dhiifamallee guddoo naa godha jechuudha. Obboleen colota hedduullee maqaa isaanii waan dhawaa jibbaa dhuunfaadhaa takka illee irraan qabu. No. Ammoo eenyuun maqaa yaamaa jechuudha yoggaa walii galtee odoo bikkasa galaasaan jiraate galaasaan jaa jechuudha. Odoo beektee obbo Xahaabdii achi jiraatanii Dr. Xahaabdiidhaatiin jaa jechuudha. Kanaafuu namni bikkasan jiru obboleen colotaadhaati fi diimaa nagoodhaatiin kanaafuu maqaa isaanii dha'uun keenya waa personally jibbaa isaanii qabnuuf odoo hin taane it's just referencing san sirruma na fakkaatti. Walumanneen ilmaan ayyaa achirratti gaafatanii he's got nothing jechuudha. Wama qophaa'ee takkaa hin qabu jechuudha. Eegan qophaa'ee maaliif dha'ite dura deero akkana bara. You know kanaafuu namni cidaa'oo tolfatee dhaqabu akkama dhiisaa dubbii nama miliyoona 30 ka gaafa sanii dhiisaati. Cida maatiin tokko siyaaman barra beektee tolfatteeti shaashaa jettee faayattee dheeytamu akkam. Akkuma beektee ooruu keessaa baatee wayii dheeytaahee jechuudha. Sadarkuma san illee yaaduu dhabuun isaanii waan nama ajaa'ibsiiftu. Kana qofaa miti. Even eega biyya seenne boodallee gaafa beektee obbo Mallas Zeenaawii azaabaan isaa qananeessu quba chaartara isa gubbaratti pirezidaantiin gaafa sanii eenyuun nuun deema jennaani obbo Leencoon nuun haa deeman jeeti qubatti laate jechuudha. Obbo Leencoo deebisaa isaanii maal ture? Ani ittiin qophoofneedha. Egaa ittiin qophoofnee tanaa Oromoo irraa murree hambisuu barbaannaa jechuudha. Carraan nuti gara diriiriidhaatti dhufuu teenyu beektee guyyuma eeggatti malee waan as deemaa jiru jechuudha. Waan nuti as deemaa jiru kana gaa sabni kuni hurunnee beektee hurutu jechuun beektanii. Dirree chokkalatti saba kana beektee goosifnee waan garaa qabu beektee irraa beektee diddiisuun keessaa diddiisuun san barbaachisa. Maaliif hoggaa jennu yaadni kun yaada kunuunsaa jechuudha. Eba galaanni guddaan kun amma layni morbor bakka inni irraa haa odoo agartanii ni ajaa'ibdanii jechuudha. Haroo xaanaa duuba lafa xiqqishoo takkaa jira. Beektee galaanni addunyaa irraa guddaa kun jechuudha. Layni addunyaa irraa guddaa kun bakka san irraa burqaa xiqqishaa tokko jechuudha. Akka fachi. Egaa halumaatu beektee walitti qabamee gamanaan illee beektee galaanan biraa madda biraa dabalatee gaa Mediterranean gahee jechuudha. Maal jechuu barbaadeeti? Yaadni burqaan xiqqaan irra beektee shabboo miidiyaa gubbaarraa burqe kun hoggaa keessa irra daballee tuftiin beektee maal jettee Oromoon tuftiin galaanaatiyaan. Bar filosoofiin Oromoodhaa jabduudha jechuudha. Tuftiin idaata galaanaatiidha. Kanaafuu gaa idaata keessaniin yaada of dandee jabaa san ta'uu danda'aadha. Akka Londaniin taanu jechuudha.
Maaliif baqeessine haasofne yaada akkaniitan gabbisaa deemna waa'ee beeytee tarsimoo istiraatiijii nuti achirratti itti argamuu dandeenyu amma beeytee waa'ee marii haasofne marii tanoo akkamitteenya. Collective bargaining fayyadamna moo beeytee individual akkuma Oromootti kophaa dheedee single bargaining godhanna moo waa'ee beeytee karaa soggaa gizee isii dheeyte tarsimoota saniif odeessina. Waa'ee third party amma qaama sadaffaadhaa kan nama keessummachiisu kunoo beeytee uummanni kun beekuu qabna. Abiy Ahmed asin jira institution beekadha nama tokko kan wajjin haasa'u deemu jechuudha mootummaadha. Isa duuba sammuu kumaantamaa jiraan maashinarii nama miliyoona 12 employee gootee jechuudha mootummaan Itoophiyaa. Irra sadii deebi'a. Mootummaan Itoophiyaa sadarkaa beeytee Dakar Raayilaa gubbatti nama miliyoona 12. Gaa maashinarii nama miliyoona 12tu beeytee nu kanarratti yaadaa jechuudha. Walii galla bakka. Yoo duwwanuun kun nama kudhama lamaanillee walitti dhufnee naasoo deqaanii sanii olii maalii jechuudha. Yeroo nu hubattani. Namni nuti nama kudha lamaan walitti dhufuu hin dandeenyu jechuudha. Kun tokko. Ammas state machinery beetee almost nama I don't know nama biliyoon tokko jechuudha African Union biyya 54. Amma beetee 55 illee jechuudha yoo Arab Saharawi itti daanee jechuudha. Duuba بيتي شنتميشن انستيتيوشن بيسا بوچتوس وانتا نخيس جرتي يتشوي UN دي قد تك عام قدوان African Union اكسپرتوت دو كيسا جر پرزدانتوت درواني لما كيسا جرا يتشوي خهورو كنياتا تيفي وبسانجو مبيتي انا پرزدانتي تي ساوث افريكا لي واي خيجت نمي برلين دبلموني مالا خلافو UN نخيس جرتي اماس امريكا جرتا الدنيا تنغوتو بوچتو يتشوي ولي قال لما كم خيوبستي خما أفر يقول قبضو يتشوي خلاتش خيسا بيتي أمتاتي نمي خمني بيميكا بفهمو international relation إلاني يتشوي in thousands diplomata هو مشتي American in thousands every year so institution massive te asi US jira asi African Union jira debia IGAD jira بيتي خاف أفريقيا دا إيجادتي أماس ديبياتي موتوما نبي أحمدون توفتنا موتوما لهجو يو يادن كمان نبيته خيادة كمورا بيتشو إندا غورسيتوتا تشاينا دا غورسيتوتا راشيا دا غورسيتوتا تركيا دا يونايتد عرب إمارات خانا كبا يتشوي خنافو وان غرغدو ترى غرتي خنا نتيمونه أي نهيد أبردبين يس لفرتي ما شاء الله تجرا يتشوي لفرتي تجر أبو غيان سنوفه اللي ما سنيف بيته غلط واقعتي ويارين ندرو دايته چي جچو سي سنتوادا چويا اسيرو بيته اكلتي تكوبو نه بكدا اما خلو وي واچا يتي بودي سنين غسيسا وارو نسريسا اسي ولا بيا مدو جهاسو دينا كن تفتين ويان تفتتي بريتوريا دايته تفي رابراني چوي تفي مالي وغافدا ما سمبر جلو چوي خب ميديا دا سرتي سني مندو مخماسوبا كزا چوي ويان أبي تفتتي في بريتوريا تفي رامورتي چوي مال جچو بربانت يو اكيدا هاسو نسنت هاسو نه يس خانو خيساس بيخاني جرا بكنا هو هورونه وديسينه يادا مديسيفنه at least غافا غويا سن دوفه اللي موت إسان نونك ودي من سن هنداو USA لكم نقول وتيس أفريقيا يونينو وبسانجو كل فيفو خابيجي دياتو وكم مناو كباب بشوفتورا حالكو بيتي أنشي تكالا بولا يتشوه يابيين نبيتشوه بيتي أورمو داف دبتا مكانو دواجو ميبي هورو كنياتان إرى بالانسي سوغا اللي موتا خانا هندافو سامن خونوك أباي الراسون همين ينقب دودا وليغا لوكم هاي فيادا دوبغا إداماس يعني دربان خيسا هدو أمتا بيتي مورا أورمو حتى مورا بي بي خيسا اللي أجد دا دربينير أجد دا لو دربينير مالي كالكوليشنا مريسا كيستي 2-7 ratio negative asirri fudhannu jenneen 1-1 tammo consider goonaan yoo 1-1 taate fudhachuu dandeeyaan akka beechu karaa duraatiif yaanni akka shabboomidatti isanii dhiyeessine maali amata 50
amata shantam rakkoon teenya guddaan warra beeytee Itoophiyaa tana aadila goona jaanitti rakkatanii jechuun yeroo guddaan dhaabaa. Khama maqaan isaanii Oromo Liberation Front fi Oromo Marre fi khama kanaati ammoo perspectivin isaan amma angilli rakkoo Oromootti huu barbaadan tuni Itoophiyaa tana tolchineeti Oromiyaan ni toltitti yaadanii jechuun. Wali san hin daleeni. Waraanaan ammoo akka uummata Oromootiin ammoo maal jaaniin Oromiyaa ta'e buqqifannaadha. Hai. Ummanni Oromiyaa buqqifannaa qabsaa jira. Waraanni Oromiyaa buqqifannaa qabsaa jira. Hoggonoonni keenya ammoo Itoophiyaa tolchuu jiran. So ati ni buqqiseettaa inni ni supha bikkaatti muruu jirtu sani inni galgala beeytee Jibrii fi Lilmee fudhatee subbaa bulaa jechuun abaa fi kaafaa wadhaa fi paartiileen keenya kabajaa wajjin. Maaliif kun hamiisaa miti afaanii baafataniiti nuti paartiin keenya Itoophiyaatti ni amanaan beekte waan gaameen irra kaayame jechuudha mashabbo miidiyaan orolatti jiru. Yoo beekte haa walii suphuu taates yoo walii gallee suphee irra wayyaa jechuudha haa beekte barra walii kijibnaan. So maal godhe maluti warra Oromiyaa juu kana yoo firraas baafnu adeero. Maal wal shakaalaa jirra jechuudha waan nu dalee nu guututti waraanni kun dalagaa jiru paartiin beekaatis kallattii fi halkallattiinuu diigaa jiran. Ilmaatu wasakaalu bira khutanii sagaltamoota keessa gaafa jaarraa abbaa gadarraa jalqabe ilaa ammatti murni lamaan kun wal nyaachuu jira. Murni nyaadhamu jiru kamii kana jettan murna beekte walabummaa Oromiyaa jiru lafarrattuu nafne hayyuun isaa. Hogganaan koomaandarii militeeriidhaa Oromiyaan buqqisa jiru san hin hafne buruursoo irraa jalqabe guutamaa hawaas daddafoo Nadi gamada bo dhiiratana hunda odola kaawtanii dilii biraatiin hin jirtu warra bo wayyaan irraa maaliif wayyaan sakkabnaa jechuun araara soodaa isitti dabali. Jaruma keenyaatu haali fi qalee haan qalchisiisee adeero dhugaan jirtu tanuma maaliif irra dibaa goonaa jechuun. Because waraana kana isaan akka bargaining chipsiidhaati. Akka nama beekte hunqaa harkatti hammaarratee gara ashaaroo akka maarri baarasanii. Man izo wada shaaroo akka jaalit isaa waraan Oromoo kanaani mootummaa ra kilo kana riba dhokanii hoggaa mootummaan Itoophiyaa sawaa khutteef waraana kana facaasanidha. Ittumachi dhiyaachuu fayyadaman malee waraana kanaan Oromoo ceesisuudhaa fi tabba kana bahuudhaa fi miti. Kanaafuu yoo halaal goonee foohiidha gabaabdutti. Warri Oromiyaa barbaannus waraana keenya qabannee qeeroof qarree waraanni bilisummaa Oromoodhaa Oromiyaatiif qabsaa'u. Ilmaatu wanni nuti teenyee scientifically irra geenye maali? Wannummaan siyaasaa Oromoodhaa akkuma beektee wayyaaneen qabsoo wayyaaneedhaa qabsoo teenyarra caayaa i careexee yennuti karaa bayaatti akkam jettanii sadiiro. Caraquu jechuu beektanii? Caraquu jechuun wanni takka beektee guddoon takka sirratti beektee caayaa isii sirra kaa'u. Amma muka guddaa gaaddisa qabu tokko muunii tokko jalaan biqiluu hin danda'u bara. Maaliif nyaata irraa saama aduu dhookata so muuni kun ni qancaraa guddachuu hin danda'u. Jarana qabsoon teenya wanni guddachuu dadhabdee siyaasni keenya maali hoggaa jenne Itoophiyaanistoota nu keessa daraara gurguddaa kana. San jalatti beektee warri walabummaa juu beektee haa achi jalatti magaruudhaaf yaalii godhaa jirra. Hin ta'u haadeeroo magaruu hin dandeenyu. Resoursi nu harka saamaa jira warri Itoophiyaanistoota. Bardilii miti Itoophiyaa jaalachuun isi bar mirga isaati. Bar gadaa sabira hunde jechuun yammanuti gadaa goobana warra Itoophiyaa jinni yaa akhi don't worry. Itoophiyaa subaaf yoo tolte rakkaa enne jechuun. Feetee suba nyaatiin ifirraa eegi yoo isii sii tolte don't worry. Waan dandeessu si gargaaraa jechuun sagalee teenyallee horojoo siif darbinaa deem paarlamaa san keessa ayyi yoo Oromoof waa buusuu dandeessi. Yoo adda baafne qabsoo teenya caayaa Itoophiyaanistii jalaa waraana bilisummaa Oromoo buqqifnee baasu. Hagas wal adda waan. Amata afur keessa maaliif arraas geenye? Waan marroon beektee Jaaldaawut Ibsaa jalaa bee citii kanumaa jechuun. Yaa akhi kaa Jaaldaawut Ibsaa siin jaalannaa dhuguma haimnu jechuun. Ammoo Jaaldaawut Ibsaa keessa hedduu jiranii jechuun yoo Itoophiyaa jaalatu. Wayi citiidha. Addi bilisummaa Oromoodhaa akka beektee dual principleedhaan deemu. Bari citii mee jarana. Kaafaawwan bar zaahira baateetu nutti himtee jechuun. Abaawuma keessa kaafaawwan jirtiidha. Egaa duba waraana maalitti godha abaawwan? Bar rabbumaatu adda baasee galata isaati rabbumaatu adda baasee jechuun.
dhugumatee nyaatu ubeetee dhiiguma na dhiigammadaatu isaan kan dhiibee adda baase talaggasa waagii. Amma warri Itoophiyaanistoota kaan masaratti galan kaan paartii tahan warri beetee Oromiyaatti amanamoo walitti hafan walitti guddattee jechuun akkana jechuun maaligaa beetee wanni saniitu achi jalaa nuu baheedha laalama. So amma maal godhuu qabna? Amma walitti gaarrifataa jiran muka qacalee abbaa biqiltuu qacalee amma kana lafa lataa jirtu tana baarzaafiin guddoon tun akka beetee ammas caayara deebiftee qancarsine. Jara kanaaf yoo Itoophiyaa halaal gooneef siyaasa ammayyaa keessa seenneedha. Toleransii, flexibility qabsoo Oromoo keessa finne, lashooma finne akka beektu warri Itoophiyaadhaatis sadarkaa paartiitti, sadarkaa federaalatti uummata Oromootiif bu'aa buusuu dandeessaniif yaalii godha. Waan dandeessan hundaanuu isan gargaara. Akka caffee raambisbaanu sani hedduu isan hirumaa isan dararaa jechuudha. Hawgaa waraana 80 gargaara isan diidamisaniif kan isan lachuu keenyaatti fufa. Bayii guddoo akkasiin qabdanii jechuudha. Dhibbarraa kudhan sanmogaa diidamillee gooneef jechuudha arjummaadhaan. Yoo uummanni Oromoodhaa beetee siyaasaa garee tana keessaa ba'uu qabna. Siyaasaan ta'e siyaasaa galmaa ta'uu qabdi. Jara lamaanuu hammannee hayaanuu akka beetee qilleensi nusseen. Inumaatu halaal goonee fi dhageeffannee mee Itoophiyaa keessatti maal nu gootan jennee fi haasawaa jara lamaan rakkina qabdii jechuudha. Akkana gooneeti paarlaamaa kana keessatti sagalee uummata Oromoodhaa falmannee maarree yaa akhi yoo abukaattoo nu ta'an achi ta'anii maal nu miidhanii jechuudha. Ammoo qeyroo fi qarreen waraanni bilisummaa Oromoodhaa tapha san keessaa yoo bahee tapha san keessaa bahee xiyyeeffatee Oromiyaa isarratti diriddiriin taatu dibiddibiin taatu tadabaadabaa tadaraadaraa qabsoo isaatti fufu. Uummanni Oromootis qaamoolii waan cinqamuun qabu jechuudha. Sadeenuu keenya jennee fixannee bara. Sadeenuu keenya. Ilmaatu anu beektee haafraffallee welkamiin jaanee jechuudha. Abaa fi kaafaa ofii yaaqii oppiidiyoonis fagoo isaa irraan jirtuuti haaseentu jechuudha haa waliin taphatanii. Maarraa rakkatte uummanni Oromoodhaa. Bonuti Oromoo ta'eetu nama hamannuu doofirraa dhiifne. Enerjii keenya kana maaliif qisaasna Oromoo irratti? Oromoo kana targaa adda addaa maxxansinee yeroo teenya guburra waraana keenya kana xiyyeeffannee waan inni barbaaduun cinaa dhaabbannee Oromiyaa teenya yoo falmannee irraan caalu hidha. Yaannu nuti beektee kaleessa asitti isanii dhiheessine jechuudha. Ammoo abdii guddaa qabna akka nu hubattan. Ammoo fudhadhaa miti bar yaada. Kaayyoo shabboo miidiyaadhaa saba yaada namaatiin deemuu miti. Saba yaada ofii beektee uummatee yaada ofii burqisiisuu barbaada. Kanaafuu yaadni kun yoo madaallii keessan hin fuudhin falmattanii falmitanii beektee waan kanarra wayyaa saba kanaaf gumaachuu qabdan. Ammoo mooraan teenya miraasa beektee baadiyyeetti amma beektee dardarii lama waggaa bultii horan yoo abbaan lubbuun jiraate akka jarri mancaadhaan ooruu tana keessatti beektee hamataa walirraan buure miraasa baase jechuudha. Kuni keeti. Inni isaan lachuu tufuu abbaa mokkama. Namuu hawlii miraasa isaa kana beektee siyee dalagataa jechuudha. Miraasa beektee Itoophiyaa warra federaala barbaadanis kaninee fi haa dalagaan kaa galgalaa ganama walii waan marroo raasoniif maaltu jiraadha bara. Wanni waraana bilisummaa Oromoo maqaa isaan dhoosisuu maaltu jira? Waraanni bilisummaa Oromoodhaatis wanni qabsaa'u jiruuf OLA dha mokkam. Khabar inni Oromia Liberation Army dha mokkam. Wannummaan waan federaalaa keessaa haasa'uufuu maali jechuudha innis. Marroonis Johaar Mahammad kabajee Johaar Mahammad marroo kabajee Jaal Daawud Ibsaadhaa mararaa kabajee mararaan Jaal Daawud Ibsaa kabajee miraasa adda baafnee fi namuu bikko jirtaniin qabsootti fufa. At least khillee teenya akka faranjii baantutti yoo baaskeeta lamaan kana keessa keenya. Even qabsoo biraatu introduce godhuu qabnaadha akka keenyatti. Reformistii wayii takka opidiyoo keessattuu uumne ta siyaasaa dalaydu. Isanis boo jabaadhaati droonii tanafaa didaati. Achinis haaloo lonkaachiis nama Oromoo dubbatu yoo uumne nuti waan kasaarreen qabnudha. Ammoo raasan maalli qabsoo keenyaa, kaapitaalli qabsoo keenyaa, bu'urri qabsoo keenyaa, utubaan qabsoo keenyaa waraana bilisummaa Oromoodhaati.
gama khani yoo wayte asin yoo khintala torbaatam akkanne khintala khudan jarri khuni beete huma shariif daris kha dibban ugute waan kasaaren qabnu dhawti wal arihachu khaysabahu qabnu hida namni tokko oromo fin tola oromo daf tolu fammo Ethiopian tolu qabdoje abo adeero rabbi sitta tochu kha fayyade si gargarati fufu male maltu af teenyetu gaafa ise ganni khasara yechuhi akal makalamit ibar gaayo teenyetu ise ganni khasara male waan kenya dalagacha isafis tolerance khanine ilumatu wogga diina jannuti bikfago dhaqu qotte dudarati dudukarati yefachu wayane tanfir alalu shaabiyarati yefachu dini alarra nyaaba ugajan ala barbadu if keysati amoti disu gorsatuma birakhutu khana yachukhiya yani nuti eda daleysine yaada khanarati gaana maheddu datu darbate yachukhi namdi gari mal jawab wogame marron Ethiopia ambuchu ndande ujachukheti ya adeera khiya mali fi frak Ethiopia tinni ما في كيسة يتشوي يعني هم قوة خينيا إثيوبيا توتشودا في جري خالون غاني يتشوي مالي هندن دوفي جندامي بر يتشوا ما دك على ديرخي إبر خالو بكر رابر يدو جرا يتشوي خلافو متراتنا مي أما تيسو بخيني ياددا إلا سريديبا توري جوهر ماما ياددا ولي نفسه تجروفي ولي سنبر بعد دمبر وجديمو ديدي مالي فيني بيتاني nuutu beete rakko oromo dhaati fi akka oromee yaada jira isaan ammoo akka Itoophiyaa yaada jiran ilaa guyyaa qiyamatti walii galuu hin dandeenyudha yoo kas taate gaa haraan bareedaan maalii naan jaa haraan bareedaan mirga guutuu khaninee fi gargaarsa gahaa khaninee fi halaal goonee fi waan oromoodhaaf tola falmatanii izeemaa fi abinii fi PP wajjin dhukkarraa kaasanii haa ummata oromotti kabajaa horanii itti dhisuu jechuun is good nama akkasii nuu falmuu qabaachuun keenya saameenyaan qabdu ikata rabbiin beekaniif hin jedhu nuti ammoo bikka irratti xiyyeeffachuu qabnu tanya irratti xiyyeeffachuu taan ammoo tolerate godhu taasiid addaan eegu nama beete kaafaa ootee waraana bilisummaa oromoodhaa even beete hiikkachuu dhiisaati maqumaa dhoo adeeroo if kabajii jechuun abaa ootee nama waraana bilisummaa oromoo tokkotti garagaree ilaale wobo maashaallah ji jechuu qabdaan jechuun bismillah ji maashaallah ji budaatti hin ta'in waraana kee maal godhuu laaltaaf chilaal jechuun laaluu fi millachuma diduu qabnaafidha hoggaa kana yennoo marronis ka wanuma yero isa fi ragubuuf mali jechuun isaan qeequudhaa fi isaan kubal gaara galuun taani karaan isaanii karaa if dandee jechuun karaa if dandee san yoo kabajneefoo yoo kasii yaane bareedaadha yoo beete khamarirra dhufattaateo amma dura wani yaala turre wani sadeentun tokko duwataatu akka tokkon taane agarree bar because is ifa jechuun mata dubbifnee laallee qorannee wani irra geenye maali ilmaatu beete yeroo teenya asirra gubuun qabnu isaan sadeen kanaa tokko nuutaaf beekuu dhabuudha fakkaattu jechuun immoo maalif tokko ta'uudhaaf takka jarri lamaanuu warri paartiidhaa kuni waa kaayyoo isaanii san darbanii beete qabsoo hidhannoodhaa san fudhatanii isatti makamuu qaban takka ammoo marroon hiikkatee guuturraa guututti qabsoo hidhannoo dhiisee karaa nagaatiin qabsaa'uu qaba hajarri lachuutu tana godhuu hin danda'anii jechuun egaa waan hin dandeenye maaliif irra keenya laa yukallifullahu nafsan illaa wus'ahaa jirtu jechuun egaa tarabbiitu qadrii ati dandeessu olitti rabbiin bar dandeetii teetii olitti nagabbarii nyaan hin jannee jaabar rabbi tokkos jaabaka quraana keessatti aboo hammo dandeessu takka nagabbaraa jaabar waan isan hin dandeenye ba'a isan irra kaayuudha namu haguma qadrii isaanitti haanuu qabsaa'ani hamuma sadarkaa isaanitti hamuma dandeetii isaanitti nu haa qabsaa'ani beetee warra siyaasaati waraana tahaa jennee maaliif darqinaadha warra waraanaatiin siyaasaa tahaa jennee maaliif rakkinaadha warra akkuma tana keessaa yoo baanee egaa yaadni nuti khaleessa guututti isanii gumaachine kana mariin tun gatti hafuuftuu jechuun ammoo mariin oggaa dhufte jarri bikkille maanu addaata ajandaa beeraayi magbaabaatii keessatti kaafaa fi abaa'oo izni goonee fi mooraa sappoortii kanninee fi wanni isaanillee beeytee rakkatanuuf hin jirtu deemanii haasa'u
ammoo wanni isaan godhuu qaban maali OLA wajjinis haasawamuu qabdi qobatti hagan qof irraa barbaannaa jechuudha OLAnis gaafa yaamaniin abaa ofi kaafaa otti hojillee haasawa ajandaan marroon qabatee achi dhaqu maali Oromiyaan tiyyaa tasit ummanni Oromoodhaa manan qabu hoomulasiidhaa wayyaaneen Tigraay qabatteeti isan hojii siyaasaa taphatteedha ummanni Oromootis Oromiyaa qabatee isan wajjin haasoo ni dandeenyaadha so bargainingiin marroodhaa Oromiyaa to'achuu humnaan taatu mariin taatu soga marii saniifis qabsoo ta'e itti fufaati mariifis qabsoo beetee sammuu gurguddoo reefu isanii tuqa isaniif yoo qophoofne hasaaraan qabdu yoo gaa'eda haasoo dheeraa san keessatti yeroo garii beekadhu wanni an dubbadhu oggaa isan bira geesse akka malittis na hubachuun keessan ni mala mee irra deebiitii isan gaafadha yoo dubbii an jeetuun isanii galte isanii taate takka takka naa hanna yoo isanii galin lama lama naa hanna ammas ga itti deebineeti guyyaa biraa raasofnaadha waliigalle mokkam jiran mataa adda qabne yoo rabbiin fadhaatiin dubbii tanarratti maqaan namallee dha'uu silaamaa miti ammoo waa hilallee saayiba keenyateef Professor Hussein Kadir waan siyaasaa ammayyeessuu jirurratti nama hedduu dalaganii jiranii mimi dubbii tana isaanii mari'adhee hayyuullee irratti isanii afeeree mooraa Oromoo tana akkamitti beektee reorganize goone restructure goone akka odoo waliin miine odoo waliin sakaalle namu fantashiru fil ardi namu haraa waan itti amaneen Oromoo tanaaf akka dalaguu danda'utti akkamitti tolchina kajuu khaleessa isanii mari'annee amma booda meebii hayyoota irratti afeeraa dubbii tana gabbisaa waliyyaan in sodaatidha warri feene siin feenu jaa mirga keessanii jechuun yashabboo miidiyaan mirga anaaf shabboon itti qabnu isanis irratti qabda miidiyaa kanarratti wanni isaanii feene asirran dhuftu hin feenu gaatanii suma dhaabbannaa jechuun yoo itti fufnu jette sitti fufnu tuntana lammaffaa waa'ee beetee dheengadda dubbadhe keessatti obboleettii tiyyata kana homatte gaammee haasoo kee dheengaddaa san keessatti waa'ee woboo kaleessaa san akka malee keessee naan jette waan san irra deebi'eetiin caqasee meebigaa akkanaan itti dubbadhe saniitu hubannaa akkasiisan sii kanne ta'a wannaan jechuu barbaade maali woboo arraa kana akka woboo kaleessaa sanii ilaaluu hin qabnudha woboon kaleessaa hoggansan qabu hoggansan ije hoggansa siyaasaa dabaadhaatu isaan deemaa ture akka waraana dargitti chain commanding ajajaan isaa hoggaa fadhe mooratti sagalchuu danda'u hoggaa fadhe irraa eeguu danda'u kan itti taphate sanidha so gootummaa hanqinan qaban inumaatu hawaasan dammaqin keessatti namni aarsaa boonsaa aarsaa beektee jajjabduu kafalee woboo kaleessaadhaati woboon kaleessaa woboo arraatiif beektee bu'uura ta'anii jiran qoolni isaanii homuu ta'us bikan qaqoofne kaayannee jira ammoo aarsaa isaanii dhiiratti taphatte san homuullee taatu beektee nama fogeddam kan qeeqaa jiru humna woboo kaleessa taphatte malee woboon kaleessaa waan qeenuu hin qabnu kabajaa guddaa qabnaaf warri irraa lubbuudhaan jettan ammallee beektee umrii sanaa dheeressu thank you mee woboo kaleessaatiif galatoo baanaa jaan ililis na harafi woboo kaleessa illee naa galatoonfadha however ilaalchi dandaa'e keenyaa jechuudha sammuu danduufti hoggaa jenne warra beektee arraas woboo beektee hoggansa ifiif keessaa uume jarana marroon ifiif waraana jaalgammachuu waraana namni waraana ta'e ka waraana kana hogganu irra jiru kanaafuu woboo kaleessaatiin beektee har'aa kana dorgomsiisuun amma akka kaleessaa sanii ilaaluun woboon arraa kuni kan beektee abbaan fadhe ammas jaal daawwitiif saadhaa moora galaa jeeni amma mararaan moora galchee qawwee irraa eeguu akkasitti yoo yaadnu taate sammuun teenya yaada dandaawee qabdiidha akka kalee waa laalu jechuun sammuu dandoofte jechuun beektee reyaalitii arraa kana quba qabaachuu dhabuudha kanaafuu sammuu dandoofte kan hin jee nuti amma ilaalcha keenya kabeektee arra akka kalee seenuudha malee woboo kaleessaatii miti akkasitti yoo naasirreessite obboleettii tiyya qaalii amma obboleessa kiyya qaalii akkasitti naasirreessi warri woboodhaan woboo kaleessaatiin galatooma jettan ulfaadha qabxiin biraa gaamee oduu
oolmee waraana bilisummaa Oromoo irraa isin haasofnaa dubbiin kaabaatis bifa isiin qabachuu deemtullee isaniif tuttu'inaa gaa ammallee nu waliin turaan gaa afeerraa teenya mee shabboon maal nuu qaba. Asirratti harkitan gaa amma waraana haaree beektee jiddugala Oromiyaatti dhiyoo amma eebbifame wanni biiziidha mooraan qabsoo Oromoodhaa waan sana ajaa'ibsu keessa. Sulultarraa haastanii Gincitti naannoo Ambootti Jalduutti ilaa hamma beektee lixatti ilaa ammallee zoonii kibbatti Hargee fi Arsiin sadarkaa isaanitti waraanni eebbifamaa jira. Qeeroon teenya mallee galteef Oromoodhaa galtee bara. Yoo baatii jirtu torbaan jirtu akkana waa leenjifannee baafanne inshallah fagoon jiru Finfinneerra imala gara Finfinnee gaaja namni garii beektee hotteedha saa jechuudha. Adeero imalli gara Finfinnee qophii jechuudha. Amma leenjiin tun imala gara Finfinneedhaati. Akkasitti yaada. Malee beektee miilaan deemuu jiranii garii namaa soboo imala gara Finfinnee jettanii haa waraanni eessa gahe. Adeero leenjira jira amma qophaa'u jira. Hidhachuu jira irraa hiikkatee hidhachuu jira leenjifachuu jira. Gaa imala saniif qophiirra jirraadha. Akkasitti ilaallu itti yaadame. Ijoollee tanallee gaa ijaamtuu irraa qabu mirgaan isaa irraa galchuu leenjiyanii warra eebbifame hawaasni keenyallee baheeti akkasii simata beektee jaalallis yeroo baafan amma carraa kanaan argan. Dhokatanii gaara keessatti sadarkaa waraana guddoo akka leenjifannullee hin qabnu gaafa sanii hawaasuma keenya irraa dhokannaa. Hawaasni keenya ka gaafa sanii falfalaniiti yooma beektee namuma fuula haaree harkee ni iyyee jaan. Jee iyyee jaan. Xaalis ooluu keessa boomaali beena shifti waan shiftaa tokko asiin deeme innis gurra lamaan qabatee akkasitti waraanatti yaamuu turan jira waraana dargiidha jechuudha. Xaarraa kun ammoo dhufeetu eebbisaa jechuudha galata waaqaati. Itti yaadda.
Aye birgagala yennani kunis ga warana jiddu galati silara rabbin beete lubbuun jiraachise jiraata adda saawiroo godhatee ijoollee qe'ee isaa tana odoo arke jaaytu yamma waraanni keenya abootee takkaatuuhochu jira ati lafa seena qabeessa jechuun yaara tuulamni hedduu nama boonsa tuulamni anis tuulama naa barreessa I think istaaronni qabsoo keenyaa tuulama amma beekadha jaaraan abbaa gadaa maal jee gaafa tuulamni tullu oromummaati beekadha tullu sanjiiseeti amaarri nu gabroonfate gaafa tulluun tun bikka deebite gabrummaan xumuramte beekadha kanaafuu ubbaleen keenya ka tuulamaatiin galatoomaa jennaan hedduu isaaniin boonna falmiin jajjabduu gaggeeffataa jiran kanarratti mee olmee sani shabbo kilipii waraanaa san xiqqishoo booda naa deebisi garsiisi lolli iloola jabaatu amma deemaa jira Wallaggaa Bahaatii fi Horroo Guduruu keessa anis Wallaggaas naa barreessaa warri Wallaggaa aarsaa jabaa kafalaa jiran jechuudha aarsaa jabaa kafalaa jiranii waraanni kaabarraa beetee karaa gumuuziin seenee jira waraanni Walqaayitirraa ka'e gandallee hedduu gubaa jira ati Wallaggaa cimimuu jabduura jirti kanaafuu waamichi an qabu tuulamni falmirra jira jaalgammachuu waan taanin beekuu jechuudha I think waraanni zoonii kibbaa xiqqishoo bee dalaga deebi'a maybe xiyyeeffannaa mootummaadhaa naannoo Wallaggaa ugaate isan beeytee yoo dhufaniitu isaanii lolon qofa eeggatina haa itti bobbaa jechuudha irraa harkisa warri tuulama waraana amma Horroo Guduruu fi Wallagga Bahaa seenessan gara tuulamatti harkisa warri zoonii kibbaa ammoo gara zoonitti gad harkisa zoonii kibba gadaas harkisa Arsiinis xiqqishoo haa butattu Harargees haa butattu humna concentration dhookuu qabna waraana gahaan qabu abiyyiini kanaafuu Wallaggaaf tumsu jechuun qabsoo qabsiisu bika jirutti bika adda addatti qabsoo qabsiisuudha wallo ammatti waan guddoo isaan hin gaafan anis Wallagga naa barreessaa Wallagga rabbi haa dirmatuu fi karaa guddoo nuti Wallaggaa dirmachuu dandeenyu qabsicha gaggeessu waraana irraa harkisnee baasu maaliif tuulamni yokka ajaa'ibaa kanatti deebi'ee makka ammaan duraa sanii fashilsiifnaa jechuudha yeroo dabreessan macarrashaa namni Wallagga seef godhe tuulama beetee jaal sanyii fi jaal abdiin waan guddoo hojjetan amma gaa tuulamaas xiqqishoo gargaaruudhaaf zooniin kibbaa waraanni guddoon nu qabnu zoonii kibbaadhaati zooniin kibbaatu odoo harkifattaniitu Arsii keessa seentanii Arsumaan ammas gara Harargee kanallee seentanii qabsootan odoo kara kibba bahaa fi gara baharratti deebiftanii bareeddu because lixni xiqqishoo hafuura baafachuu qabu ba'aan tun is not fair jechuudha akkanatti yoo qabsoonne gowwummaa maaliif hawaasa keenya dhabaa hifachiisaa boqonnaa dhookinee qabsoo beektee galmaan gaachuu hin dandeenyu sabni kun yoo nuti miliyoon 70 ba'aa qabsoo tana hiranne I think nu hundinuu waan baadhachuu dandeenyu taati yoo ammoo imparatiin tuni Wallagga irratti xiyyeeffattee guutumarraa guututti humna si achi kaneetu taate miidhamni hawaasa keenyaa san boruu gatii nu kafalchiisa ta Harargee irraa barannu ta Arsii irraa barannu 91 akkas goonee cabneedha kanaafuu qabsuma tanaa baraaruudhaaf Wallagga irraa waraana harkisnee baasuu qabna karaatti harkisuu dandeenyu gaa akshinii jiraachuu qaba tuulama keessatti tuulama akka nu harka miidhamne Arsii fi Harargeen Gujii fi Booranni kutaan afrakkoni ba'aatan addaan qoddadhaa jedhaani keessaahu jaalgammachuun kaboon soddon booruudha sossoo'uu qabdan yoo ifin waraanni naannoo san hin jirre haa kotta karaa Arsii kan ol kotta waraana guddaadha concentration guddaatu zoonii kibbaa keessa jira odoo achirraa xiqqishoo dispersii gootanii raabsitanii gara Harargeedhaatii fi gara Arsiitti yaaduma sanii dhaleessinaa hawaasa keenya kan Wallaggaan irraanfatina torbaan kana keessatti ati odaa tarbillee akka gaarii gabaasaa jira miidiyaaleen Oromollee xiyyeeffannaa bareedaa kannaa jiranii fi akkanumatti itti fufaa Wallaggaan harkaa miidhamaa jirti meegaa gara olmee waraana bilisummaa Oromootti isin deebisaa mee hawaasi keenya kun hin bareedu jechuudha hawaasi keenya kun bareedu kaameraa xiqqoo nurraa irraa oofi
خليس إيو تنبر خما ركر ورانا سجالة تخنا خليس دي إياه الجوية يوم موت كتيم به شفتان تكونو في شفتان في خالص أوروخس بو مالتاتي بو شفتان في بو هبته ورانا موتو ماتي ميتي لكن شفتا أكاسي جاتين جلاك أبده ورّي وقا غندا يخا مليشان فتنو تراشين في دير افتي ورانا خينيا مرسو تورتي جوخي أرى ربيتي دمك إسا صدركا خنقيا وراني خينيا حواسني خينيا بيتي dhufee waraana kana eebbifatee galee hinimu waan ajaa'ibaati bakka dammaqeessii hawaasa keenyaa kaarraa kun hedduu namatti tola ittuma dhiyaachaa jirra hayyee shabo oduu nu dhiyeessi. Olmee waraana bilisummaa Oromootti haa dhiyaannu. Shabo ayya olmee dhageeffannee gara kaabatti isa dabarsa soo tulamagaa qabsoo if dandeesse amma yeroo biyye mooraa maqaa adda addaa baafnaaf warra gulantaa Premier League fi Super League ti adda baasna. Premier League Oromiyaadhaa tapha akka ajaa'iba taphachuu jirti warri Super Leagueidhaaf taphatanis ka isaan isin dhageeffannaa jechuudha. Namuu maalii adda addaa uwwisneefitti woboos fi warra paartii keenyaa akkasitti maalii adda addaa uwwifnee fi federaalaa fi Oromiyaadhaaf akkasitti lamaanuu kabajneetti fufna gaa warri tuurni Oromiyaadhaa waan jaanaa dhageeffannu. Yooyya babaarufa fayyaa nageenni heessan badhaadha nagaan keen Oromummaa laf jirtan cufat sanaadha qabu jechaa gabaas tarkaanfii gootichooraan bilisummaa Oromoo sadaas 15 bar 2022 sanii dhiyeessa injifannoowwan boonsooliin angalma Oromoo irreef abdiin saba Oromoo waraani bilisummaa Oromoo tarkaanfii goggobdoo waraan faashistii Abiyyi Ahmed irraa fudhate jabeesseetti foolixaaf kebbilit shaggar keessa diin adabee jira. Aalum kanaan arganam sadaas 15 bar 2022 ganam irraa haasuu waraan biltsiginnaa godillit shaggar aana dirreen cinniitiif jibaatirraa baggootichi waraan bilisummaa Oromoo jiruu wal ta'uun dhufan rasaasan ahaaye baaruu daammacheessuun du'aaf madoon hedduu adabe of duub deebisee jira. Abdiin bilisummaa Oromoof walabummaa Oromiyaa gootichi waraan bilisummaa Oromoo tarkaanfii isaatti fufuun godin kebbilit shaggar aana ammayyaa keessatti ergamtoota ilmaan milinik rasaasan urgufe du'aaf madoon adabee jira. Guutuu tarkaanfii kanaatiif lolo Oromiyaa bakkoota adda addaa keessa geggeeffamaa ol akkaataa odeessi guutuun nu dhaqqabeen isaniin geen lolli sirni biltsiginnaa hundeen buqqisuuf taasifam jabaateetti fufaa oraa bulaa deebanaa injifannoon uummata Oromoof. Tuutni Oromiyaadhaa gaa kanarra oolanii mirgaan nu haa galanii gaa amma tuuta warra federaalaatiis abdii guddaa qabne warra biyya kaas bahanii karoora isaanii nu himan isaaniifis shubbifnaa jechuudha. Mee hamilee kanaa fi jechuudha tuuta federaalaatiifis beetee akka walitti hinaafsisuun qabnu amala fokkota Oromoodhaatu qaba. Namni beetee waliin fixu jiru tuuta keenya ka federaalaatii fi Oromiyaadhaa namni wallolchisu jiru isanii jechuudha. Maal qaba bee harka tokko loggaa waraanaa darbitan harka tokko sabaa ofi kaafaa'uudhaaf darba. Tuuta federaalaa federaal siitii amal jettanii maachisee siitii fi tuutu akka tuuta keenyatti halaallu jechuudha. Kilaba lachuutu kilaba qabsoodhaati. Kanaafuu warra federaalaatiifis ililli darbaa kaawwa. Bilaashi mokkam وفياده هنا إنه خلاصي درباف اللي دربافي وري أباوت في كافاوس يرو جواب دو خيستي ديوي سافا خدنا أبي جيم براسو غريجا برلمان تيجوي سنرا جبات إنه هاسو تيجوي وري فدرالا تري سلالة تما هو أبي جيم جبهه هاسوي ديوي سالم خدنوك أبو في سنية تيجوي واي أورميا مو بيته ما جنا أورميا سيتي في فدرال سيتي ده تبعتها يجويها توتال مانو نديكرام توتال مانو نديكرام ورا فدرال تبعتو ساعة وتوري على كيلو لاتيف تبعتو خبر إسرائيل هنو تبعتن no problem خلونا فهمتيجا وتوكو حاجة بلت بيته أورميا سيتي كلبني أورميا سيتي ده akka galaanatti beetee magaalaa takka guutee keessaa dhiichisaa jira yaa droon warabbi nu haa eegu malee droon nu haa eegu beesha barra nu haa
خلا فكاتا إجابته الراقبو قاوري بيتي إبادة التنين فيدرال سيتيز قابدي قبل وياتا كيسانيس بيتي أكا كرم نتيجي سيفتن وان ببريدو قباتني كاسو تناباو في كافاوني سابدي قد قبنا نتي سديقر وداف كوبي أمالي ورمودا نمو دلقا دادا قبدني أكاسيتي ونو خبجان أباو في كافاو جفول درتين dhiisuu qabna ramma wanni wali qoxxisuu kanaa fi walitti inaada godhuu kanaa fi walirratti gootomuu kana dhiifnee jira. Namu waan amanin Oromoo gargaari. Waraanni bilisummaa Oromootis dalagu watee dalagi. Adeero falmii ta'e ta waraanaa ta Oromiyaadhaa imala gara Finfinneedhaa warri 4 kiiloodhaatis qabsoo isaanitti hafuufan lamaanuu ni deeggaraa jechuudha. Lamaanuu deeggaraa sila akka shabboo miidiyaatti amma nuti wanni waraana irratti xiyyeeffannuu fi loogii gooneetii miti jechuudha. Federal City le club Federal City le bani deegara amu ha tournament kana kaysan jirani yechuki I don't know akka rugby fi futi Australia ti mala winter tabatani saisani hina garrefin je khabar salama aba of kafaon ummata hirira basani haso godani so waso so to do jiratani galgala ganam isan gabafnat me so saati yono ti sayra dubbachu baane nu qeqa jechuki wanni waraana bilisummaa Oromoo irraa dubbannuuf maali Oromiyaa Cityin kilabni trainingiidhaa fi gixmaa fi trainingiidhaa fi result haakam gol usutaati jechuki waan dogoggora jirana nama dalagu jiru hanuma gabaafna jechuki yoo rabbiin fade Federal Cityinis gaafa tabat sanis training fixattanii siyaasa tabat sentan gaafa abiyyi kana beete siyaasaadhaan bikka nirraaboo dhokkitan gaafa Ameerikaa dubbiftanii addunyaa UN dubbiftanii Africa Union dubbiftanii hojii siyaasaadhaa takaafaa fi abaa ra'eenu gaafa dalaydan gootonni gaa kilabni federaalaa goolii abiitti galche gool jenne hamileeni harnaaf jechuudha amma immoo training gumara jiraniisa amas coachonni isaaniitis illee manguddoodha beekadha wanni hedduu kaafaa fi abaawwan hedduu mul'anneef beetee hoggaa akkoonti gaafa duumessaa kananii dhukkubaan rabbi rahmataa godhuu fi goflaa tokko nakka eenaan jetti beetee eegasiin beetee yaaddee gaafadhe ummati baraakkoonii dhukkubaa jennaan eebar nama guddaadhaan naan jetti namni guddaan duumessan danda'ani amma hamma duumessaan saabete Oromiyaa keessa adeero Professor Mararaa Guddinaatii fi beetee adeero Jaldaawit Ibsaadhaa duumessaa ma'aadu jiraniisa taphamma qophii mitama hedduu hamileen qabanii hoggaa rabbi jeema khabirraa bariheeti amma xiqqisho kakaanii tiima isaanii kanallee fiif godhee fishkaaka activity daleessisan abdii guddaa qaban hamma guddoon barin dandeessu qabbana tanaasii jechuudha. Abaaf kaafaawwan koocha jijjiiradhaa takkaayis akka aktiiva taatee barbaadan. Ebar kanuma yaaduma kanina jechuudha yaaduma kanina manguddoon beetee hoggaa duumessaa kana goflaa itti haa. Amma odoobil biltanii amma xiqqoo beetee siree gubbaa jiraachuu dhoolanii shakkaa jechuudha. Odomma bilbiltee halo jaallo akkam jirtan? Miila kanallee qabee jira. Miila kanallee maalan beekeettee. Aga waaqayyo si afi gaadeero Oromoon qabsoo bilisummaas nu barbaachifti jechuudha. Xamee xiqqisho haati shaashaa jaamee beetee manguddoon tun. Du'aa isaa goonuuf manguddoo talaafillee du'aa isaa goonuuf. Oduun biraa tagara beetee addunyaatiin beetee oduuleen akkuma isan ibsine dur nama kaabatti dhumirraa haaswan. Tigreen duutee, Tigreen beelooftee, Tigreen hidhamtee, Tigreen akkana taatee jaaliin. Yaahi muko goflaa tokko ergaaf sheekotiin beetee warri waa goggootanni hoggoloota keenyaaf muko goflaa ergaaf beetee hadar daroomanii xiqqoo nurra harka qucucaacamanii jechuudha. Harka qucucaacamanii rabbi umrii isaanii dheeressu. Duba amma immoo beetee miidhama uummata Oromoo irraa haasawaa jiranii jechuudha. Kun amma BBCnis gabaasee jira. Ati miidiyaa hedduudhaan gabaase. Miidiyaa hedduudhaan gabaase. Miidiyaa hedduudhaan gabaase. Dubbii manguddoo talaa isanii teessa. Aadu jiranii barama. Jaldaawwan siibsaatti aadu jirama. Namu aadu jira. Kabar gahee rabbiiti. Gaafa dulloomnee bakka san geenye. Gaammeni sulii beetee aaduuf ta'a. Shabbo arranarraa dhiisiboo duuda tokkoon nakkaeeti. Borumaan seenaati miidiyaa arran dhiifama naa godhi. Gahee rabbiiti hoggaa rabbi achiin nagee.
وقعت النجاي هاكام ما هنا تنبر أكو تشويا عمرين تلفيفو بيته ركوه الدوك أبدي فينج تنافي برورمو أبا قدا خامة فرتبي ودتي تشوي وقعها كبيته بي أرانا ركوجا جبان قدا كم قوتني تشويا أبا قدا أرانا ركواه دو دهرانا كي غفلات كوننا كي أردو مسجى أكوتي وربك أباك سميلاتي غافة دو بيسان كاتو ريبا إنكاتو تو ميسخانا تو ميسخانا غفلانا كاسابا جتي بيته أكاسيتي خا شباب ونورهم بربادو فو خلاتي أمو ربي سنعافي عمري برخا قبضو سنعاخن عمري سنعاد رئيسوتي بكتي سريس ربي نواقو هي تشوخية إرستاكي واي دروني دا غباسا غرغدا نوغلچا جراني تشوخية غباسا غرغدا دا نوغلچا جراني أورميا أو موشيداتي فخنا إبسا جراني خاصرت أغا تكون أمو توتا بيتي نairobi دقاني غلاني توتني نairobi راغالي خون اللي وني نجا جرو ورا نگه خنا بورو سو بربادو جرا ورا نگه خنا بورو سو بربادو جرا ورا نخيس جرو في نوالا جروتو ولي قلتي نو في أباخ يجدو قولي خنا نوار كابورو سو دي ملي ولي قال لما كم تونس دي جرتي يتشوخي نماتو نگه نوار كابورو سو جرا يتشو جراني ميك أبتي تاتو نو دبرسي دبين كابا أمبالي بيتي بفنقول أني أرغيتا چورت دادا ترا دراتي بالچان بيتي أفان أماراتي ناسو ني أفان تقري سنقان رادد دو دقى فتنيتو ماني نحي سممنات نairobi نحي تويايانو قدعي إيقا هدو هاسو يتشوخيه ولي نيجا جا قبابينان ولي قلتي نairobi دا يتشون أمبني تقرأي قاو بيتي سمودان هيكتي چودا ميتي نوتي هيكت جنيس أمبني تقرأي ني هيكتي چودا ميتي ياخي هاسو ببيتي قرا بيتي أبليك أرا خرا لماتنا دبيتي أفار وتقول أربا لما هاسو جا كيتا چولد داتي دبي سان أنقل ليتشوخي ديروني نيس بيكادو دوميسة وندولا چيس غافو ويانا كيجيبو جل قبدي دوميسا جا غفلا تخينسا ويانا ليسي أكا كوتي يتي غفلا تخينسا هاسوني سانا دي بيتشي أچيتي بو فربيتي ووغغاري هاسوي ولي غلطي تنماتي ماري غلمان كينيا وغا مو مقالي وغا دكي ومالي تقرأي تيكدو يدني في كتا إنواتو ريفرندم غونا ni bukati umane tigray buko inyu roku danda haso bira khaysa sene chuki ya akhi goflan ko bikayu da kechu me qabti ti antu ti hatidi hanu gababinan khotedudan khartakan walqat khaysa bawdutti udu jattu numa dufte chukiya borunga kulkulle fadeyo gabasa sirri tadi sari isa amota nano tigray jirtu shabi ada wali makhamteti sallamti khaysati lola ajaibati amari tigray rabbane chuki wali galti hada dagenya mokam duduken barbe ho chuki tvs wala lani so adunya mali jirti ko makabanisa isan hare lola senani lolo ko fami samisa سامي سو مثلا تجي عندي أجايب داني تدي أدامه ከናይሮቢ ስምምነት በኋላ በጸለምቲ አንዳንድ አካባቢዎች በኩል የአማራ ልዩ ኃይል ፋኖና ሚሊሻ በትግራይ ሰራዊት ላይ ጦርነት መክፈታቸውን አቶ ጌታቸው ረዳ ገልጿል። እነዚህ ኃይሎች የከፈቱት ጥቃት የሰላም ስምምነቱን ለማደናቀፍ ቢሆን ለሌላ ተግባር ወደፊት የሚታይ ነው ሲሉ ለቢቢሲ የገለጹት አቶ ጌታቸው ረዳም በፌደራል መንግስትና በትግራይ መንግስት መካከል ያለው ጦርነት ሙሉ በሙሉ ቆሟል ብሏል። በደቡብ አፍሪካው ስምምነት ህወሓትን ወክሎ የላከ አካል እንደሌለና የላከ ወኪሎች የትግራይ መንግስት ወኪል መሆናቸው አቶ ጌታቸው ረዳ አክለው ገልጿል። በስምምነት ሰነዱ የህወሓት ታጋዮች ተብሎ የተገለጸው ሐሳብ እንዲስተካከል እየጣርን ነው ያሉት አቶ ጌታቸው ለምን ስምምነቱ ከህወሓት ጋር እንደተባለ በዝርዝር ተነግሯል። በዚህም መሰረት የአፍሪካ ህብረትን ጨምሮ አደራዳሪዎቹ የትግራይ መንግስት የሚባል ነገር አንቀበልም ማለታቸው ምክንያት የሰላም ስምምነቱ እንዳይስተጓጎልና እንዳይቋረጥ በማለት የትግራይ መንግስት ተወካዮች እንደ ህወሓት ተወካዮች ሆነው ለጊዜው ስምምነቱ እንደፈረሙና ይህም ልክ እንዳልሆነ አብራርቷል። አቶ ጌታቸው በህገ መንግስት መሰረት አንድ ፓርቲ የራሱ የሆነ ሰራዊት ስለማይኖረው ሰራዊት የሚባል ነገር የለውም ያሉ አቶ ጌታቸው ህዝባዊ ሰራዊት እንጂ የፓርቲው ሰራዊት እንዳልሆነ ገልጿል። አዴሮ ጌታቸው ረዳዳ ጎፍላሲ ከመለ ሀሶነ ከናንጅሩቲ
nini kadete ni fidda qawwe bikarra fiddi raille ilmatu toftan bete wayane da woni nama ajaisu khaisa wayane mal jechu jirti bete wali galte hana faca jannetu usne male nuti wayane tane deene nuti motuma Tigray nu ergate ega magale dage hasawa jechu ega magale dage amma tarsimo isani rawani nagalu jirtu khaisa wayane Abiy malatte sisteti malatte sifte permanent ceasefire go sifte ega illi manaqatte boda dhukhasarra kharabeyte dawaqu deebite chuhi khara lakafaada jolle magaalata nama lakaftuta kagartani amma wayane Abiy bochisuuf deemte hareette lakafaada nyachoye magaleete ise lakafu deemte chuhi inni gana talalan faago jette gara falmi siyasat deebu deemanisa ega asani rabbinu agarsiise chuhi umru man wade reisu lakafa wayane data namay dhageeffanna ogaa isaan beete ara kilo lakafan wari ara kilo dato lakafa hana taakam deebisafin ilal wali dubbin tawani taw deemte chuyi actual wari ragara cold wari deebu isaani man wali galle wakam ejari lakafa deebu deema chuyi asumachit lakafa mali wataraha wali hima chuyi lakafa chudi wakam yattasaw afa oromoti jirti qosu wal arsu daf beete والدلنسيسو ديبيني تشوي دولار خرا والدلنسيسو تديبيني جان مي ودوتي انتو تسريدي هيسا اتريان دماس የትግራይ ህዝብን የራስን እድል በራስ የመወሰን መብት በቀጣይ ለማረጋገጥ እቅድ መያዙ ተገለጸ። ከፌደራል መንግስት ጋር በደቡብ አፍሪካ ሃየ ለከፋ ቁጥር 1 ወሊ ቤታ ከሸቦ ቢዲቲ ለከፋ ቁጥር 1 ዲዳ ሰንደገ ሲሰባ ለከፋ ወያኔ ቤቴ ፒፒ ዳጎሉ ዲምቱ ኒቡቃናቹ ጀቲ ባዴሮ isani galayu shabbo irratti sani ade busudubatti lakafa qotran dida taak elolor ragara lakafa deveri bete khana hunda naso ne bekada Pretoria TV khana hunda qosuda qosu aye qosa wayane da lokofsa tokofada nimbuqada triada የትግራይ ህዝብን የራስን እድል በራስ የመወሰን መብት በቀጣይ ለማረጋገጥ እቅድ መያዙ ተገለጸ። ከፌደራል መንግስት ጋር በደቡብ አፍሪካ ፕሪቶሪያ በተፈረመው የሰላም ስምምነት ህወሓትን ወክለው የፈረሙት ቃል አቀባዩ አቶ ጌታቸው ረዳ የትግራይ ህዝብን የራስን እድል በራስ የመወሰን መብት በፖለቲካ ውይይት የማረጋገጥ እቅድ መያዛቸውን ገልጸዋል። አቶ ጌታቸው ይህን ያሉት በጦርነቱ በመቶ ሺዎች የሚቆጠሩ ሰዎች በረሃብና በግድያ ሞተው በ10 ሺዎች የሚቆጠሩ ሴቶችም የጾታዊ ጥቃት ሰለባ ሆነውና የተለያዩ ጥሰቶችም ተፈጽመው ከዚህ በኋላም ትግራይ ምን አተረፈች በሚል ከቢቢሲ ለተሰነዘረላቸው ጥያቄ በሰጡት ምላሽ ነው። በምላሻቸውም ከጦርነት የሚገኝ ትርፍ የለም ያሉት አቶ ጌታቸው ህልውናችንን ለማረጋገጥ የሚያስችል አቋም ይዘን ትርፍ ሳይሆን ቢያንስ እንካሳለን ብለን እናምናለን ሲሉ ከድርድሩ በኋላ ለማግኘት ያለሙትን ገልጸዋል። የዜና ተቋሙ የትግራይ ካሳ ምን ይሆናል በሚል ላስከተለው ጥያቄ ህወሓት ዋና ተደራዳሪው ሲመልሱ ህዝቡ ምኞቱና ፍላጎቱ ወይ ሀገር ይሁን ወይም የሆነው ይሁን እኔ መወሰን ስለማልችል ሙሉ በሙሉ የሚያረጋግጥበት ሁኔታ መፍጠር ነው ካሳው ብለዋል። አያይዘውም ይህን ለማድረግ በሰላማዊ መንገድ ወይም በጦርነት የምንችለውን ሁሉ እናደርጋለን፣ የትግራይ ህዝብ ይህን ከማድረግ ወደ ኋላ አይልም በማለት አክለዋል። ጨምረውም ከፌደራል መንግስት ጋር በነበረው ድርድር የተቀበሉት የተኩስ አቁም መሆኑን በመጥቀስ ተኩስ ከቆመ በኋላ የፖለቲካ ውይይት ይቀጥላል ብለዋል። በፖለቲካ ውይይት የትግራይ ህዝብ የራስን እድል በራስ የመወሰን መብት ካላረጋገጥኩኝ ተኩስ ለማቆም ስለወሰንኩ ብቻ የሚቀበለኝ ሰው ይኖራል ወይ ሲሉ ጥያቄውን በጥያቄ መልሰዋል። አቶ ጌታቸው የትግራይ ህዝብና የትግራይ ሰራዊት እኔ እንደፈለኩ የሚነዳው አይደለም ሲሉም ነው የተናገሩት። ፌደራል መንግስቱም ይሁን ዓለም አቀፉ መንግስታት ይሁኑ ማንም ይሁን የትግራይ ህዝብ ፍላጎት ከማሟላት ውጭ አማራጭ ያለው አይመስለኝም ያሉት አቶ ጌታቸው ዋናው ተኩስ ይቁም፣ የትግራይ ህዝብ እርዳታ ይቅርብለት፣ አገልግሎት ያገኝ፣ በፖለቲካ ውይይት በሰላማዊ መንገድ የሚፈታ ነገር ካለና ያለን መፈታት ካልቻለ ትጥቅ ይፍታ ስላልኩት የሚፈታ ሰራዊት የለም ብለዋል። ከዚሁ ጋር በተገናኘ ጦርነቱ አብቅቷል ወይ የተባሉት አቶ ጌታቸው እንዳላበቃ በመግለጽ ተኩስ አቁመናል፣ ጦርነቱ አለቀ ማለት አይደለም ሲሉ መልሰዋል። ለድፍን 2 ዓመት በጦርነት ውስጥ የቆዩት የፌደራል መንግስትና ህወሓት ጥቅምት 23 2015 በደቡብ አፍሪካ ፕሪቶሪያ የሰላም ስምምነት መፈራረማቸው ይታወሳል። ሃሶ አጃይባት ሃሶ አንጀማ አጃይባ ጎዳ ጀርቲ ወያኔ so lola hariya dhufiga Abiyyis warra namak warra qishna beeku qopheessu qaba garin keessan qishna nan jettani garin keessan ammoo qoosuudha nan jettani garin keessan ammoo qurcuudha qurcu wal qurcu
afaan oromoo kun hedduu akkam waa hundaafuu kooldoorti deebi'uudhaaf deeman meegaa miidiyaa isaanii amma booda very interesting ta'a jechuudha waan jarri lamaa waliin jaan ni ilaalla inumaatu dubbiin boodaa san dubbii ajaa'ibaati jechuudha toksaa qubanal ማለት ጦርነቱ አብቅቷል ማለት አይደለም አከላሚ خلافو خا لكفا تنافمي بيتي دانك كبرتي في أديرو تاية دادا وانسان ديبسان لالتي سنيمسنا والقرطو ساني خانيغا غبافنا چوي فينفيني مال 4 كيلو نكنا يتي موقلي نكنا جي خاصاني بوهرا چوي نتمو قبصوتن يتفوفنا قبتين اتيانت يو اس اي ونسين جچاجرتو جرتي والقرطو خانا دغينيان جرتي والقوستو ولقوتستو ولت إنادو قوتو قرنا قران أدبت آيوتو جرتين أمريكان علي بينما لولا جلقبت دلوت ديبيه أدبي قبي أجائبات الرخايتي أدتشا جرتين تخيا أمريكان والقرچو والوان موكم إيخا أمريكان وقلتي في جري بيتي جري ملتي سني ولي براتنا مخوفة شفتو خيسا دبدي بيتي جيتا چورت دافا في جتني صادقاني في تولوسا في بالشا أكرمت اللي جرخان اللي فودي مقالي جيسي وني دا چويا ما كامري تو امباسادري وجي دكي الى ما يجيسي چوي سلا خابي جدو تنتو قچم غدا في امن نيسان بقى انغدي አሁን እዚህ እንደመጣነ ወደ ሀገራችን መመለስ አለብን it is okay you guys go Abiy told me he's not going to do anything you are allowed to fly back to Mekelle عت عبد الحال انت دمو ابي تعمل عندي من على ጮምላቃ ሰውዬ ነው በቃ ወሰደ ወደ መቀሌ ወሰደ ትመጣላ ከኛ ጋር እጋ ሰዓተ ከወል ክርክር ቦደ ፍራ በይቴ ድርቅ ዳፍራ ማይ ካሜሮጂ ሴኔ መቀሌ ነገ ጌሴ ቹ ይሳኒስ ወልወና ወከም አሜሪካን አደቻ ጅርቲ ናማ ሎሎ ሐረት ዴቤ ሳንክሽናል ረኻያዳ ቲፒኤልኤፍ ዳፊ ሞቱማ ኢትዮጵያ ቲፊሌ akkasitti dhaadachaa jirti gabaasaan biraa tanuu dhufte ammoo everyday waan nama jaabsu keessa waan kan akka gaarii laala keessaa'uu beeytoonni keenya fayyadamuu qabdan miidiyaaleen amma doktoroota keenya profesorota keenya beeytoota keenya aktivistoota keenya yaamuun isaanii shakkii takka malee every single day waa'ee drooniidhaatii fi waa'ee qabsoo oromoo irraa haasawaa jiran amma xalayaan tuni wanni isin irraa haasoftu I think BBC dha maali Italian to majority the Ethiopia's other war no jachaja lole birato ko hafe jachu jute dunya African brief yeah okay Africa to kunisi jonali Africa lati siraso ajra warri biratis kaswati rura haswajani lola birata kotu hafen afan diplomasi datin akuma khawayane khakaba hitanitti khoramiya khayse demulle quba qabachu qabnada I think media attention khana akamaletti nati tole churi asubanu ga akashabo media ti tolosa da bagana gangalti yanani nyomane bacha danille bagana gangalti yanani bacha lubu jalata bete Mark Hammer, I don't like this kind of joke. You have to come with us. You know, you will come here, you have to take us back. I don't want to go to quality. نعي نعدمو زعمي فلق ملنا على دمو بجبوتي بكله قافتني بيته مايك حامر قاسي ليس Mr. Mike Hammer now how we go to Mekelle we just fly from Nairobi to Mekelle direct flights what direct flight you going to go over Addis Ababa yes no I don't want to like this then how do you want to go to Mekelle just go to Djibouti and from Djibouti go to Mekelle egasu wal qabani yachukhiya isari barara tigre tayal khurud ide choy wal gafataka jaralone hafes da tadasa waradat نعي قداي بتعامل كبار قداي نو
የትግራይ መሪዎች ዕሉ እዚህ ለዓረብ እናዓለነው በአዲስ አበባ በኩል ይሄ እብድ በአንድ ሮኬት ነው የሚያጋየን። ስለዚህ ይሄንን ፈረንጅ በትክክል ንገረው። አከሲት ይፍራ ማይክ ሃመር ቤቴ ጉሜ ቀሌ ኻኻቴ አቦ ማንታተኒ ሰንጃ promise you gonna be okay. There won't be any problem. United States of America ጀራ አሜሪካ ፊጂኒ ረኻቴ አን ወደም በቃ እኛ ይሄንን ጨምላቃ በሱ በኩል ሜዳ አንፈልግም ድርድር ብለህ እዚህ አምጥተን ደግሞ በአንድ ሮኬት እንዳያጋየን በጅቡቲ በኩል አድርገው አከሲት ጅቡቲ ቁበተኒ ማላ ጋዛ ሀሬቲ ዳተኒ መቀሌ ሲነኒ የቹይ ወንደባት ilmaanaya sagantaata yataarraa haasumatti xuburreo maal saniif fakkaata yoo isanii taatee nu barreessa yoo taanes qaabik waan ta'in illee nu hima sirreeffannee isanii dachaana beeytee wanni guddoon marii teenya taa arraatis qulfii maali oromoodhaaf qabsaa'uudhaaf akkumatti feetettuu oromoodhaaf qabsaa'e uttola reedaan siyaasaan oromoodhaa gulantaa haareerra jirtara siyaasaan oromoodhaa ammayyootee jirti كلا بخمت تبتشو بربادة أما نام أورومو داف دفه كباب دو ديرو يو أوروميا سوبر ليغي داف أوروميا سيتي داف تبتشو بربادة أوروميا سيتي داف تبتا وبوجي تبتاچو نمني أمو أرا كيلو داف تبتن فيدرال سيتي تبتن لمانو استاديمو غوني فيني شبفنا في خمار ركو واقع باهي چوي خونيس هاتبتن خاصان نوغو لالا چوي يو ربين غيرو غريبره بريمير ليغيس موتيتي شامبيونشيب اوروباتيس موتموكم يو ربين نوغو ده ورانا بلسوبا اوروموراتين بيته اوروميا كاسا گلچيته وري فيدرالاتي سيو صدركا فيدرالاتي خاصان نوغولن ورتبدو وركل راقمنا چوي بكلمانو انجفن وكم خلافو غرابل لنفي فيدرال سيتي ኮቹ መሳኒ ከነ ተቀሾ በይቴ ከጠለ ሰንቀም ነው ከጎፍላንት ጁ ከናወ የፈተኒ ዋን ቢራ በይቴ ረኮን ቀምኑራ ረኮን ቀም ኦሮሞ ዋፍ ዋን ደንዳና ጎለን አዱኛ ረቲ ሳቶ ቢየሰን ከሰት ያቶ ኦሮሞ ወዳፍ ዋን ኢሳኒ ፈካቴ ዋን ኦሮሞ ወዳፍ ኒቶለጃን ሃደለገን ኦሮሞ ታቴ የሮቴ ኦሮሞ ረቲን ጉቢን ኖ ኦሮሞ ታናን ሀዲፍ ነሞ ኮፈለቱ አቀብሰው إذا ولوا هذه فنوف وربي بيلاتو هدوت الركتنا وهو مخيك أبد أسي وان تيامن تسان تود مخيخم توت فيدرالاتي مواتي بيتي توت أورميا ديجرت يو توت أورميا ديجرت توت أورميا سان كبر دوت ديم خا إذا أنا سويت فيدرالا خنارا بيتي political hooligans أكما football hooligans يعني ورا هوكر أمويتو ورا بيتي أما ورا هولوغاني دا بيكمان ورا إنجليزية شوي توتا خيدي قروا الدنيا ترقبت تركون قبت ورا إنجليزون أمو فرشو لغيتي يو بيتي ليفربول أما فكدا ريال مدريد جتابته يو ما بارسا جتابته سبين دا قريتي يو بيتي موهمان لكي راحاسا ورا بارسا غرقالو خدا ما ورا رياض مدريد كان لكي راحاسا ني إيغا تبنيت ومبودا فا على الترابشا قولن مباتو تنون دخيسا نغاش جيران political hooligansin خاما شنتميتو نغيجر نون كوني توتو بديگرو سن نامو سن ديگر خانو خان مراتو إنا چوي ኦሮሞ ታናም ቢከለም ቢከፈት ይደገር ፌቱ ወራነ ብለሱም ወርቦ ቆፈ ደገር ፌቱ አባው ቆፈ ደገር ፌቱ ካፋው ቆፈ ደገር ፌቱ አባው ፊ ካፋው ፌደራል ሲቲ ቢከተከገር ጋር ነሞ ዋን ደንደኙ አከቲ አመኑቲ ኦሮሚያ ዳፋተበን ኦሮሞ ዳፋተበን ኦሮሞ ፊ ኦሮሞ ማዳፍ አኩመ ደንደይሰኒቱ መብዳት አመንተኒት አይዲዮሎጂ አመንተኒ ጉድላክ ይሰኒ ጀነ ሰኑን ዳው አሞ راسم مالي خيني مالي ورانا بالسبارة وراتي because سبني ورانا قبني سياسة تبجو سندندو جريني ورانا بالسبارة ورا أبا ودا في بونا وبيدا غاتشنا كافا ودا في اللي بونا وبيدا غاتشنا خلافو أفهم براتين يو ورانا قباني سياسة خيني لو جتشو دندانيغا سغتاتي نتارات أمرنا ilmaanaya yoo taatee barreessaa tantaanes kan taanedha nu bachisa bikirrete nuti guutaa bikata gogareeru sirreessa gara keenyaan gatarraa asumarratti nu raawwatti aga qophii tana fakkaatu walitti dachaanutti asumaanu shabbos galatoon fadhe isanillee galata guddaa qabdanii
Kagame galgaloti Shabbo Media Rai hedduu isan jaalanna nagaa waaqaa keessanaa tura. Thank you. Gadado nafanu bae, rara nafanu bae, nuge laki nuge, ulule nafanu bae, rumba nafanu bae, inafu fina nuge, nutinti china nuge, inafu fina nuge, akana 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 njoture, akana njoture. Gadado nafanu bae, rara nafanu bae, nuge laki nuge, ulule nafanu bae, rumba nafanu bae, inafu fina nuge, fina nuge, inafu fina nuge, fina nuge, rara nafanu bae, nuge laki nuge, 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 ulule nafanu bae, rumba nafanu bae, inafu fina nuge, inafu fina nuge, inafu fina nuge, inafu fina nuge, nuge, ulule nafanu bae, rumba nafanu bae, inafu fina nuge, fina nuge, rara nafanu bae, nuge laki nuge, rara nafanu bae, nuge laki nuge, rara nafanu bae, nuge laki nuge, ulule rara nafanu bae, nuge laki nuge, ulule nafanu bae, rumba nafanu bae, inafu fina nuge, nutinti china nuge, inafu fina nuge, akana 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 njoture, akana njoture, akana njoture, akana njoture. Egaa hin abjooti abjuun taane gaafadhu farda keen falmi 4 kiiloo situ aane. Alaa egaa hin abjooti abjuun taane gaafadhu farda keen falmi 4 kiiloo situ aane. Alaa egaa hin abjooti abjuun taane gaafadhu farda keen falmi 4 kiiloo situ aane. Egaa hin abjooti abjuun taane gaafadhu mancaa keellolii 4 kiiloo situ aane. Beelafnee bulleessine Wabangota biyya gurgurree hirbuu gabaan geessine Nutirgoota biyya gurgurree kaayyoof lubbuusaa kenne Wabangota biyya gurgurree imaanaa sabaan genne Nutirgoota biyya gurgurree wabongoota biyya gurgurree. Beelafnee bulleessine Wabangota biyya gurgurree hirbuu gabaan geessine Nutirgoota biyya gurgurree kaayyoof lubbuusaa kenne Wabangota biyya gurgurree imaanaa sabaan genne Nutirgoota biyya gurgurree wabongoota biyya gurgurree. Waltu kan walii warri walii tola walii dhaama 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 waltu kan walii warri walii tola walii dhaama. Galatoma